Kan jalqabaatiin aangawoonni Itiyoophiyaa dhalattoota Tigraay dhiyeenya Saawud Arabiyaa irraa deebifaman hidhuu, dararuu fi humnaan akka baqatan gochaa jiru jechuun Human Rights Watch ibse. Dhaabbatni mirga namoomaaf falmu kun gabaasa guyyaa har'aa baaseen Saawudiinis dhalattoota Tigraay haala hamaa keessa tursuu fi humnaan biyyatti deebisuu dhaabuu qabdi jedheera. Hirphaa Gammachuu. Aangawoonni Itiyoophiyaa dhalattoota Tigraay dhiyeenya Saawud Arabiyaa irraa deebifaman hidhuu, dararuu fi humnaan akka baqatan taasisanii jedhe Human Rights Watch. Afrikaa Bahaatti Daayirektarri Human Rights Watch Laatishiyaa Baadir mootummaan Itiyoophiyaa godaantota Saawudii irraa hari'amuudhaan biyyatti deebi'an akka hidhan himan. So our report looks at the arbitrary detention. Gabaasni keenya kan ibsu bara 2021 dhalattoonni Tigraay kumaatamatti lakkaa'aman Saawudii irraa deebi'an hidhamuu fi dirqiin dhabamsiifamuu akeeka. Saawud Arabiyaatti lammiileen Itoophiyaa haala suukkaneessaa ta'een hidhamuun waggootaaf itti fufeera. Kanneen biyyatti deebifaman keessaa dhalattoota Tigraay lakkoofsaan xiqqaa hin taanetu jira. Wanti haaraan argamee fi nama yaaddeessu dhalattoonni Tigraay gara Itoophiyaatti wayita deebi'an kan isaan mudatudha. Laatishiyaa Baadar akka himanitti, dhalattoonni Tigraay Saawud Arabiyaa irraa gara Itoophiyaatti deebi'an kaan isaanii Finfinneetti hidhamuu fi kan hafan erga Affaar qaqqabanii booda hidhamuudha dubbatu. Baay'een isaanii Saawud Arabiyaa irraa gara Itoophiyaatti otoo hin deebifamin dura ji'oota dheeraaf haala hamaa ta'e keessatti hidhaa turaniiru. Muraasni isaanii waggootaaf hidhaa keessa kan turan jiru. Baay'een isaanii rakkoo fayyaa qabu. Haalli Finfinneetti wayita deebi'an isaan mudatu ittuu isaan tasgabbii kan dhorkudha. Mana hidhaa mootummaan itti isaan hidhu saddeetitu jira. Iddoon namoonni tursiifaman adeemsa keessa dhalattoota Tigraay fi mana hidhaatti geeddaramaniiru. Mootummaan Itiyoophiyaa gabaasa Human Rights Watch baase kanarratti amma yoonaatti deebiin kennine. Itiyoophiyaan waggaa tokko keessatti lammiilee 40,000 ol Saawud Arabiyaa irraa galchuu kan himte wayita ta'u, ministeera muummee Abiyyi Ahmad akka gara biyyaatti deebifaman taasifamuun isaanii ijaarsa hidha Abbayyaan wal qabate jechuun himanii turani. Manneen hidhaa Saawud Arabiyaa keessaa wirtuu mana hidhaa Alchumaayisii jedhamu keessaa kan dubbisne lammiileen Itiyoophiyaa yeroo dheeraadhaaf hidhamanii jiran rakkoolee fayyaa hamaadhaaf saaxilamne jechuun BBCtti ammaan dura himanii turan. Mootummaan Saawudii gama isaatiin wirtuuleen to'annoo kunneen namoota qajeelfamoota hayyama jireenyaa fi hojii cabsan tursiisuudhaaf manneen hidhaa gurguddoo hundaa'an keessaa akka ta'an himaa ture. Human Rights Watch itti dabaluun aangawoonni Itiyoophiyaa godaantonni kunneen gara Tigraayitti wayita deebi'aa jiranii fi buufata xiyyaaraa Samaraatti to'achuudhaan gara manneen hidhaa Affaarii fi kibba Itiyoophiyaatti argamanitti dabarsaniiru jedha. Lammiileen Itiyoophiyaa kuma hedduutti lakkaa'aman manneen hidhaa Saawud Arabiyaa haala hammaataa fi rukkataa ta'an keessatti hidhamuu fi rakkoolee hamaaf saaxilamaa jiraachuu gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Hariiroon Itoophiyaa fi Sudaan gidduu jiru laafachuu isaa hordofee ji'oota 6n darban keessa daandii guddaan biyyoota lamaan walitti ceessu Gaalaabaat Matammaa cufamee ture. Daandichi amma deebi'ee banamuusaa bulchaan Gondar Lixaa obbo Dassaaleny Xaasoo BBCtti himaniiru. Daandii kana aangawoonni Sudaan ji'a 6 dura cufuu isaaniitiin sochiin naannawaa daangaa sanaa addaan citee akka ture ibsameera. Marii kanarratti namoota gama Sudaanii fi Itoophiyaan argaman irrattis obbo Dassaaleny dubbataniiru. ውይይቱ ትናንትና ነው የተካሄደው። Marichi kaleessa godina Lixa Gondar magaala Matammaa kan Galabaat cinaatti argamu keessatti gaggeeffame. Gama isaaniin Birgaader Jeneraal Bashir Sa'id akkasumas Birgaader Jeneraal Faysal kan jedhaman argamaniiru. Karaa keenya kan garicha dursee deeme anuma bulchaa godinichaati. Jeneraalonni fi koloneelotni keenya turaniiru. Marii keenya bulees konkolaattonni isaanii gara biyya keessaatti galuun daldaltoonni mukkeen akka baargamoo waan jiraniif fe'anii bahaniiru. Karaa keenyas meeshaalee alergii fe'anii deemuun yaalameera. Kana caalaa torbeen booda walitti dhufeenya hawaasaa kan cimsuu fi daandii idil addunyaa biyyoota lameen wal qunnamsiisu banuun itti fufuun ni hojjetama. የቦታ የወሰን የድንበር ጉዳይ ላይ የሚያስከትለው ሰብአዊ ቀውስም አለ። Mootummaan Sudaan daandicha ji'oota 6tiin dura ture kan inni cufe. Kun ammoo dinagdee biyyoota lameenii irratti dhiibbaa uumeera kan jedhan obbo Dassaaleny, hariiroon uummataa biyyoota lamaanis addaan citee akka ture himaniiru. መንገዱ ወደብ ነው የሚታወቅ ይመስለኛል። Daandichi gara buufata dooniitti kan geessudha. Galabaat daandii Itoophiyaa fi Sudaan walitti hidhudha. Sababni addaan akka citu ta'es kanumaaf natti fakkaata. Daandichi karaa meeshaaleen alatti ittiin ergamanii fi gara biyya keessatti galanidha. Daandiin kun cufamuun isaa dhiibbaa dinagdee guddaa uumeera. Keessumaa jiraattota naannoo daangaa irratti rakkoo fideera. Akka biyyaattis dhiibbaa wal fakkaataa fideera. Dhimma daangaa irrattis yoo waliin maratame malee haala kanaan duraan rakkoo ta'a. Suudaanii fi Itoophiyaan walitti dhufeenya dinagdee fi hawaasummaa guddaa waliin qabu. Nageenya uummataa kan mirkaneessuu fi dinagdees kan cimsu irratti waliin hojjechuu barbaachisa. የሚያስከትለው ሰብአዊ ቀውስም አለ። Gidduun oduuwwan gaggabaaboon isinitti hima. Ministeerri Haajaalaa Chaayinaa Waang Zhiin pirezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afawarqii waliin dhimmoota wal irratti mari'atan. Waang Zhiin Chaayinaan qoqqobbii Eertiraarra kaa'amu kamiyyuu kan mormitu ta'uu ibsaniiru. Deeggarsa namoomaa kennaa kan ture dhaabbanni Norway Norwegian Refugee Council jedhamu gura mootummaan Itoophiyaa ji'oota 5 irra kaa'e ka'uusaa hime. Dhaabbatichi dhiyeenyatti baqattootaaf deeggarsa kennuu akka itti fufu himeera. Itoophiyaan odeeffannoo sobaa tamsaasu jechuun dhaabbilee kanneen uggurtee ture. Yeroo diinni Oromiyaa bittinsuuf walii galetti waa'ee Oromiyaa callisuun gumaa goototaa lafatti gatuudha jedhe weellisaa Taaddalaa Gammachuun. Magaalaa Finfinneetti dhalatee kan guddatee fi aartii Oromoo gama sirbaatiin jaallatummaa kan horate Taaddalaan tibbana sirbaa qeenxee bara baraan jedhu gadhiiseera. Waa'ee sirba isaa kanaa fi qabiyyee sirbichaa ilaalchisee waayilakoo maatii olaanaa waliin turtii taasiseera. Goota kana inuman jira. Wanti si dinqu keessa ana hoggaa 10 baduu kiyya kanan bare gaafan sirba singilii kana baasuudhaaf yaalii godhu piroomooshinii isaa gaafa jedhu yeroo dheeraa baddeertaa maal maal waan jedhu godhufe. Ani muuziqaa keessan ture waanan ta'eef yeroo hunda muuziqaan hojjechaa jira waanan ta'eef waanan fagaadhe natti fakkaatu ture. Amma nu gadde dhuguma hoggaa 10 guute ergan siidii kiyya baase sirba haaraa singilii tokko gadhiiseera hin gadda. Gara fuulduraattis ji'a 2 tokko booda albama baasuudhaaf karoora qaba waaqa wajjin. Ani amaluma kiyya ta'ee singilii kana ani badaan jaalladha dhugaa dubbachuudhaaf. Albaman baasaa yeroo baay'ee albama baasuudhaan beekamas kan nuti jedhu seenaas qaba jedhee yaadu akkasumatti gaafa yaadu gaafa albama ta'ee waan taa'utu waan kaa'amu tokkochi guutuu ta'ee taa'ee yaada jedhee amana waanan ta'eef kanaan yeroo baay'ee singilii baasuudhaaf yaalee hin beeku. Egaa waan keessa jiru irraa ka'eetanan baasuudhaaf dirqame jechuudha. Sirba kee tibba kana gadhiiste Oromiyaa faarsu sirba baay'ee bareedaadha. Namoota hedduun illee akka jaalatan miidiyaa hawaasummaa irratti illee baay'ee qoodaa jiru. Waa'ee sirba tibbana gadhiiste kanaa mee nutti himi? Walaloo barreesse Yoosan Geetahuun zeemaa Geetishitti hojjete sagaleedhaan irratti hirmaadhe. Sirba kana iddoo gootota waame kanarratti kan inni fudhachuu qabu itti gaafatamummaa fudhachuu qabu ana. Gootota hundumaa kan achi keessatti galche ana Yoosanii miti. Sirba kana inni mata dureen isaa bara baraan jedha. Kabaja kee ulfina keef eegsisuudhaaf ilmaan kee nuti jirra. Isheen oftu waan jedhu qaba keessaa guutuusaa dhaggeeffatte waa'ee Oromiyaati. Waa'ee Oromiyaati fi Oromummaati. Keessumaa yeroo dhiyoodhaa asitti amma haala biyyattiin keessa jirtuun wal qabatee artistoonni duraan waa'ee Oromiyaa irratti sirban akkasumas artistoonni Oromoo baay'een namooti kaan illee amma waa'ee Itoophiyaa faarsuutti malee waa'ee Oromiyaa faarsuutti baay'ee xiyyeeffannaan amma hin jiru. Keessumaa sa'aatii kanatti ati immoo bifa haaraadhaan yeroo hin eegamne kanatti sirba kanaan dhufte akkamitti akka waa'ee Oromiyaa faarsuu sa'a kanatti filatte? Yoo Oromiyaan jiraatte Itoophiyaan jiraachuu dandeessi. Kanaaf namni abbaan fe'e waan fe'aa jedhu ani garuu qooda kiyya ba'uun qaba. Qooda Oromummaa biyyi kun biyya guddaadha. Ani amma Oromiyaatu kana akka naannootti fudhadhu namatu naannoo hidha malee yookaan seera ittiin bulmaata biyyattiin qabdu irratti naannoo hidhamee kaa'ame malee anaaf Oromiyaan biyya. Kanaaf halkanii guyyaa yoo ilaalte miidiyaa adda addaa irratti biyyi kun akka diigamuu namni nama uummanni hin jiru. Nama hedduutu yookaan diinni hedduutu yookaan murni hedduutu akka Oromiyaan kun bittinnooftu barbaada. Ifaaf ifatti ba'anii namootii maqaa sii kaasuu hin danda'a. Wanti si dinqu Oromiyaa diiguu qofaa miti Oromoo Oromiyaa diiguu irratti walii galaniiru. San fixaniiru akka isaaniitti. Garuu akkaataa kamiin diigamaa irratti haasa'aa jiru malee kana kana gaa teenyee laalla taanaan ilmaan Oromoo taanee waan biraa haasa'us barbaadee siyaasa haasa'uu barbaadee sun ta'e gaafa sin balleessa yookaan sin ajjeesa albee sannatti kenni namni gaafa sin jedhu albeetti hin qalamtu kaaftee kennuudha kana ofirratti taa'anii ilaaluun cubbuudha. Haqa ilmaan Oromoo hedduun dhiigni isaanii irratti dhangala'ee lafeen itti caccabee gootawwan hedduu ilmaan qaqqaaliin biyya kanaaf wareegaman gumaa isaanii lafatti gatuudha. Waan kana taa'anii ilaaluun jedheetuman sa'a kanatti taa'uun sirrii miti jedhee waan kana dabba jechuudha. Gootonni Oromiyaa hedduu kaasteerta sirba kee kana irratti namoonni tokko tokko immoo akkuma atillee argite gootota bakka kanaan kaasne ka jedhu komiin tokko tokko hin jira waan sana irratti maal jettaati? Gaafan waan akkasii dhaga'u badaa sirriifadhu namni gaa namuma. Kanaaf namootiin waan akkasii goonni naannoo kanaan kaanidhanii warra kaasan akka cubbuutti fudhadhu waanuma keenya waan ta'eef hin qeeqnedhanii waan akkasii kaasanii waan san sirreessuudhaafis waadaa galee galeessa galgala yoo ilaaltee bakka san sirreessineerra rakkina teeknikiiti malee durumaan ture wanni suni. Ani gaafan Taaddasa Birruu kaasu Waaqoon keessatti argaa. Gaafan Nadhii Gammadaa kaasu Abishee Garbaa yookiin goota Oromoo tokko Hacaaluun keessatti argaa. Gaafan Hacaaluu kaasu immoo gootota Oromiyaa hundan keessatti ilaala. Ani ilma naannootii miti, ilma gandatti amanuu miti. Ilma Oromoo ta'ee amana waan ta'eef goonni naannoo tokko Oromiyaa hundaaf goota. Hayilee Fidaa kaasnee Hayilee Fidaa bakka hundatti kan Oromooti. Kan Oromummaa fi Oromiyaa ija tokkoon ilaala. Kan xumuraarraatiin baanee jira. Dooktar Alamtsaayii Tasfaa Gammadaa manguddoo gannaa 73 magaalaa Naqamteetti loon horsiisaa jiran. Finlaand Yuunivarsiitii Helsinkitti waggoota 20f barsiisaa erga turanii iddoo dhaloota isaanii magaalaa Naqamteetti loon horsiisuun aannan magaalichaaf dhiyeessu. Akkamitti hojicha akka eegalan waa'ee koo Hirphaa Gammachuutti himaniiru. Ani dhaloonni koos magaalaadhuma Naqamteeti. Kan inni horsiisa loon aannanii fi oomisha bu'aawwan aannanii jalqabees immoo bara 2002 jalqabee. Mee biyya sanatti yuunivarsiitii akka barsiiftan naa kaaftanii. Maastireetii koos PhD koos achumatti fudhadhe Helsinkii Yuunivarsiitii. Akkuma maastireetii koo fixeen carraa naa kennanii achuma yuunivarsiitii sana keessa kan hojjedhee research koo hojjedhu naa eeyyamanii achi almost gara waggaa 20ti egaa kanan hojjedhe. Ayyee, egaa umurii maanguddummaa keessa kan isin jirtanii, namoonni baay'een yeroo soorama baanii jedhanii hojiirraa yeroo taa'an, isin immoo hojjettu natti fakkaata. Mee akkamii hojiin achi keessatti? Nan hojjedha, eeyyee, amma Waaqayyo fayyaa naa kennetti taa'ee yeroo koo dabarsuun barbaadani. Namoota meeqatu isin bira hojjetaa jira, namni isin gargaaru hojii isaa irratti? Jiru kanarra namni jiru amma nama 24 qabna. Biyya keenyatti amma qabeenya beelladaa baay'eetu jira jedhama. Afrikaa irraa tokkoffaadha jedhamte. Yeroo baay'ee garuu bu'a qabeessummaan isaanii baay'ee guddaa miti. Biyya Finlaandiin wal bira qabdanii biyya keenyatti mee maaltu sorooruu qabaa, baay'ina isaanii irrattis qulqullinaanis oomishuu irratti maaltu jijjiiramuu qaba jettu isin akka ogeessaatti? Horii keenya callumannee kottee isaanii lakkaa'uutu hin ta'in, horiin keenya tokkoffaa fooyya'uu qabu. Kan aannanis qobaatti fooyya'uu qabu. Kan fooniis qobaatti fooyya'uu qabu. Namumti kanarratti baay'ee xiyyeeffatee hojjetu hin jiru. Rakkoo guddaatu jira kan. Tokko isadha. Dhukkuba akkamittiin irraa ittisa? Yeroo isaan dhukkubsatan wal'aanuutu hin ta'in, dura dabarsinee haal duree isaa akkamittiin mijeessinaaf inni jedhus barbaachisaa natti fakkaatan. Tole, gara maatii keessanitti immoo isin deebisa. Ijoollee meeqa qabdanii? Ijoolleen keessan eessa jiranii? Ijoollee dhiiraa sadiin qaba. Ijoollee shanan qaba. Hundi isaaniiyyuu Fiinlaandiin jiraatu, achumattidha kan isaan guddatanii. Itti baratanii. Egaa maatii irraa adda baatanii Naqamteetti deebitanii, maaltu ka'umsa isiniif ta'ee, akkamittiin umurii kanaan cichitanii hojjechuudhaaf murteessitanii isa jedhutti na dabala. Mul'atuma haadha kooti. Haati koo yeroo hundaa qe'een kun duriyyuu aannan akka bishaanii dhugna turre. Horii baay'ee jira ture. Umurii isaanii guutuu amma Finfinnee jiraatan galeen horii horsiisaa jedhu turan. Inni humna guddaa naa ta'eera. Galaanaa galaasanii dadhaban isaan. Kanaaf isumatu sammuu koo keessa jira. Xumura irratti, Ruwaandaatti erga ayyaana qilleenas namootni 11 biiraa muuzii irraatii naannuma keessatti naqame dhuguun du'uu biiroon qorannoo yakkaa biyyattii himeera. Namoonni afur biroo immoo yaaliif hospitaalatti argamu. Yakka kanaan kan shakkaman namootni afur to'atamuun isaanis ibsamee jira. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaa galgala kanaaf isiniitiif qopheessine asuma irratti xumurreeti kan jiru. Saganticha kan isiniif dhiyeessan Zalaalam Taaddasaati, Hirphaa Gammachuu qopheesse odeeffannoo.